Ashama harka fuune jirra jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota maatii abbaa bareentoo nagayaa fi rahmanni rabbii bakka jirtanitti isin bira haa jiraatu jecha boqachuu weellisaa fi barsiisaa afaanii Dr. Alii Birraan wal qabatee pirezidaantiin Oromiyaa duraanii Dr. Kabajaa Lammaa Magarsaa gadda itti dhagaame waraqaan ibsatee jira. Barreeffama isaa san gara sagaleetti kan isinii jijjiiru ana abbaa bareentooti. Hagadhuma viidiyoo kanaatti like, subscribe godhuun share godhaan waliin tura. Sadaasa jaha bara 2022 boqachuu kabajamaa fi jaalatamaa Dr. Alii Birraa yemmoon dhagahu gadda guddaa natti dhagahame ibsachuun barbaada. Aliin bu'uuressitoota qabsoo Oromoo ammayyaa bifa muuziqaan qindeessan keessaa hayyuu isa hangafaati. Aliin dabalataanis ummata gaanfa Afrikaa keessatti cunqurfamaa turaniif sagalee ta'uun jaalala hunda hayyuu horateedha. Walaloo fi yadaloon isaa sagalee kiilolee isaan bareedee dhihaachuun qilleensa bilisummaa fi jaalalaa ta'uun Oromiyaa jaarraa walakkaaf tajaajilaa ture. Oromiyaa fi jaalala biyyaa qorqalbii ummata isaa keessatti ijaaree jira. Aliin barsiisaa Oromummaati. Barsiisaa haqaa fi obbolummaati. Baran bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa geggeessaa ture hayyoota itti dhiheenyaan na gorsaa na utubaa na sirreessaa turan keessaa tokko ture. Oromoo fi saboonni obboloonni hundi hayyuu fi abbaa seenaa guddaa dhabaniiru. Abdii guddaan garuu Aliin ilmaan Oromoo hedduu baasee guddisee geggeessee jira. Sanyiin inni facaase biqilee ija godhateera. Innis har'a boqatus hojiiwwan inni raawwate hundi nu waliin jiru. Jalqaba tarree gootota addunyaa keessatti maqaa isaanii barreeffama, ni weeddifama, bara baraanis ni yaadatama. Alii Birraan qaqqaaliiwwan akka Hacaaluu Hundeessaa, Nuhoo Goobanaa, Daadhii Galaan, Usumaayyoo Muusaa, Eebbisaa Addunyaa fi kanneen biroo hedduu waliin akka maatii tokkotti bara baraan ni faarfama. Dhumarratti obboleessa koo Alii, biyyeen sitti haa salphattu, Waaqni jannataan si haa qanansiisu jechaa maatii fi firoottan akkasuma ummata Oromoo fi obboloota maraaf jajjabinan hawwa. Lammaa Magarsaa Waaqoo.